ওহই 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 ওহই। Beekaa fi hayyuu namaa, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa, siin kadhadhe Rabbii koo naaf dheeressi umrii. Abbaa ulamaa'ii, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Beekaa fi hayyuu namaa, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa, siin kadhadhe Rabbii koo naaf dheeressi umrii. Abbaa ulamaa'ii, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Bismillaahi, yaa Rabbii, siin kadhadhe muti waa'ee sheeka kootii dubbachuudhaan fadheeti. Diin kee barsiisuu irratti dabarse umurii isaati. Ammas itti naaf dabalee kan dur caalatti. Fayyaa guutuu naaf tahee naaf gammachiise muraa. Abbaa ulamaa'ii, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Alhamdulillahi, yaa Rabbii, kan nu geesse har'aan eebba barattuuti dhaaltota ambiyaan. Unkura daararee fireesse bu'aan naaf godhi yaa Rabbii sumaan milkeesse bu'aan. Itti dalaguu qofamee kan barsiisu biyyaan warra fakkii godhatee barsiisu hawaasaan. Hunda isaanii milkeessi ikhlaasa yaa Allah. Abbaa ulamaa'ii, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Eebbifamtoonni irraa kan harkattan jarraa sanada fudhachuudhaaf kun jira. Rabbuma isin badhaasee beekamoo carraan. Sheekh Musaa nu gaaddiseessee jala taa'u jira. Itti yaadamee akkam ta'u jira. Irraa dhaalu jirra moo maqa godhu jira? Kanaafuu wayyaa ahbaabii haa jabaannu lillaa. Abbaa ulamaa'ii, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Rabbi isin badhaasee diin Islaam jalaa kanaan taanaafuu barsiiftanii kunoo eebbifattan. Jazaa'in teessan guddoo hatatu jannatan ol isinaa fuudhuu darajaa teessan. Waan isiif ta'uun dhabee lubuutan tanaan hogguun achi yaadadhu waa keessa dabartan. Seenaan teessan dheertuudha fuuldura inshaa Allah. Abbaa ulamaa'ii, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Beekaa fi hayyuu namaa, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Siin kadhadha Rabbii koo naaf dheeressi umrii. Abbaa ulamaa'ii, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Diinii Rabbi barachuuf rakkatanii turtan. Eegaaniif barattaniis barsiisuu cinqamtan. Hadhaa meeqa buuqattanii uleenis tuulamtan. Sababa diin barsiisuuf hirkate dhabdan. Lubbuudhaan rakkattanii gara goran dhabdan. Faadhuma Rabbii guddaatiin kun as nu geessan. Siilaa akka aduwwiitiin fagoon dhaabamtan. Seenaan tuni dheertuudha akkana hubattan. Yeroo biraatiin fidaa fuuldura inshaa Allah. Abbaa ulamaa'ii, sheeka koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Yaa Rabbii kiyya mootii ni agartaati. Waa'een sheeka kootii baay'ee qalbii nameeti. Hoggaan achi yaadadhu wanni tahan marti. Siilaaniif nu taate laatini obsinaami. Siilaaniif nu taate laatini obsinaami. Jechuutu na yaachisee keessa qalbiituti. Rabbuma turraansee sheeka zulmii jaraati. Umrii isaanii naaf dheereysii siin kadhadha Mawlaa. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Shamsaa Su'aalaa. Abshir yaa babaa koo Rabbi si hambise. Mokkoora jaraatiis gubbarra si aanse. Mokkoora sunnaa baga na buusite. Firii waan ta'aftee ijaan si garsiise. Sheekkan hedduu baaftee biyyarra ibsite. Dukkaana shirkii fi wallaala dhaamsite. Ifaa tawhiidaatiin mandara tolchite. Galatoomi baabaa amana geessite. Rabbii koo naa godhiif olla Rasuulallah. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Shamsaa Su'aalaa. Ulamaa'ii zamanaa keessaa tokko barshaynini. Waggoottan 50s kuma barsiisanii ammallee barsiisuu ittuma jiranii. Maddaa hedduu baasanii kuma barsiisanii daraasaa fi sheekottiis tartiiban godhanii lafaa fi onlaayinii hundaan barsiisanii yuutuubaa fi feesbuukaas TikTok dabalanii atummaan barachuu feenaa yeroo barsiisanii, atummaan barachuu feenaa yeroo barsiisanii. Ilmiin darasummaa dhufte manaa keeysanii. Jabaadhaa baradhaa, ilmi irraa dhala. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Beekaa fi hayyuu namaa sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Siin kadhadhe Rabbii koo naaf dheereysi umrii. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Yaa jammaa tullaabaa bakkuma jirtanii jabaadhaa bilcheessaa kitaaba keeysanii. Ajaamiif dameeraas bilcheessuu keeysaniin isintu as bahaa ulamaa taatanii. Kanaafuu jabaadhaa tullaabni qaala Allah. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Hawaasni jiraatu magaalaa Gursumii. Keessaahu Oromoo Muslimni martinii. Dhaloonni sheekaatis jaarsoon dhagaatinii. Addunyaa guutuudhaaf ilmi dabarsanii. Kanaafuu irraa baradhaa bakkuma jirtanii. Rabbiitu siif laaffisee sirkiin barachuu diinii. Jabaadhaa irraa bilcheessaa qawli Rabbal Mawlaa. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Nasiha gabaabduun dabarsuu barbaadeeti. Sheekonni majlisaa amirran dabaleeti. Ilmi ol baasuun kun dhalootaaf dabarte. Hadaara jabaadhaa warabbii isitti. Chaanaala create godhuun dabarsa irratti. Ammallee ol baasaa telegiraamatti. Hawaasni argachuuf isaatu laafaafi. Tartiiban dabarsaa ol baasuus irratti. Dhaloonni ganaa dhufuus tanaan baruun mala. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Ergaa xumuree sirra hin gabaabsa. Yoonii waa balleeysee hadara naa gorsa. Ani ilma namaati hedduu waa balleeysa. Nattiin arinaati sutuma naa gorsa. Hedduun isin jaaladha yaa jamma obbola. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Ammallee dhaammadhee irra deddeebi'e. Waa'ina godhaan dhaammachuuf deebi'e. Yoo Rabbi naan fedhee fuuldura wal garra. Seenaa sheekha kootii wali qabee fide. Isaan hayyamsiisee irraahis qoradhe. Taanaafuu ahbaabii nagaya dhaammadhe. Du'aa'ii jabaadhaa naaf kadhaamee Allah. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Ooy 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 ooy. Ooy ooy ooy. Beekaa fi hayyuu namaa sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Siin kadhadha Rabbii koo naaf dheereysi umrii. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaay. Beekaa fi hayyuu namaa sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa. Siin kadhadha Rabbii koo naaf dheereysi umrii. Abbaa ulamaa'ii sheekha koo Sheekh Musaa Su'aalaa.